Kanama hidhee tumu jirus, barbaadus, kanama miidhus hunda jala bu'eetiin hordofu jira. Guyyaan ammoo achi waan takka bootaa laallatan malee hin dalaganii beekadha. Bootaa nam beeku deebinaan lubbuun as geesseefiiti horrumuma taa'ee namni viidiyoo gadhiisu jira malee akka duraanii san qoma dhiigee dhiibanii viidiyoo dalaguu dhaabanii jiran hordoftoota keenya. Nan ifatinaa viidiyoo isaaniitis akkanattiin dirqiin maree isinii erga viidiyoo isaanii asumarra. Durri fiji hoottu mucaa amma kunoo ni jirti haati Ahmadis turinaanis ni jirti. Hoottu marri akkana bashaq na biraan. Yaani an dhiirtifaan mana kiyya dhufuun ayyamu dhiirtifaan feetan hallayyaa dhaqa. Dhiirti yoo feetan akka feetan ta'a. Ammoo yaada viidiyoo tanarratti hin kenninaa warri dhiiraa. Warri shamaraa qoftii yaada viidiyoo tiyya tanarratti haa kennu. Ashamaa ashamaa harka fuunee kabajamtootaa fi hordoftoota keenya jirra jirtanii isiniin jecha jirra har'a deebi'ee har'a keessummaa wajjin dhufe keessummaa haadha mana kiyyaa ta'a. Yeroo dheertuu dhabamnee turre addaan jechuu kiyya asirra hin finne. Isiinis sababaan ani mujrima taheeni viidiyoo miti lafattuu si biratti hin argamu jettee mana kiyyaa hunatti hin dhufin jetteeti mana siirraa huna ariitee turte. Har'a sababaan an hawaasaanis waliif fayyaa alhamdulillahi anis rabshaa dhiiseeni arkamte na biratti amma si biratti argamuufis rakkoon qabu egaa ati islaamu jettee waliin arkamna kunoo salaamime haadha Ahmad. Assalaamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakaatuh. Hordoftoota Micciir jedhamu Saifuddin jedha. Kanumaa dur beektu sana haa waliin turre sana. Lachuuti ati Micciir jettee na yaamuu ni qaanfattaame. Kanaa tanaa hordoftoota egaa dhugaadha. Rabshaa hedduu takka heddummaatee jira. Sababa rabshaa saniitti fagaadhee wal biraas hin jirru walillee guban qabne. Har'aa sababa obboleettii tiyyaatiin isa bira gahuudhaan sababa kanattiin asin mul'adhe. Sababaan kun maal yoo jettan isinis ni beektanii. Itti fufi atis turiina. Salaam. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Kabajamtootaa fi hordoftoota keenya qaqqaalii bakka jirtan maratti salaamtaan teenya. Onneeraa burkutee isin bira haa geenyu isinin jenna. Akkuma agartan kana an obboleettii tiyya jaarsa obboleettii tiyya har'a wajjin argamna. Kuna waan irra geenyu walumaan laallaan isinin jedha. Kabajamtootaa fi hordoftoota keenya akkumaan isinii himee turetti onoo obboleeyyan lamaan hunjarri lamaan ani isii tanaan qaba kunoo laal tana haati mana kiyyaa. Tun immoo mucaan jaartii tiyya juusan ani hin beeku kunoo isiirraa gaafattan. Haadha Ahmadii isinii hima jechuu kiyya. Itti fufaa. Eeyyawaa ani Qubaan qabdus turte miti. Quban qabdu dhuguma hordoftoota keenya quban qabdu. Turinaan koflin ati nutti. Turinaan koflin hawaasni immoo waan ati wanti sanirraa qoostuu si'a qoosaame amma waan dhugaarratti yoo halaal amma laal haadhaama wayii imma muna. Mucaan durrii fidatee dhufe kaleessa. Akkanuma dhufe daarektii dhufee ulaa banee seene viidiyoo takkallee mareen gadhiise ati bakka hojii jirta yeroo sana. Hordoftoota keenya isinis isinitti himeetiin jira sababaa fincila kiyyaatiin firraan ariite biyya tana dhalaarraa deemuunis ni jirti. Amma sirrooyinaan hin deebi'e. Aywa biitti tun waan biyya arabaa taateef dhalaan yeroo feete nama firraa gabbaafti nama dhiiraa tokko akka narra ol seennaan garuu gizee akkasitti rabshaan heddummattee mujrimummaan dillisan heddummattee ani khalaas anumaa waa hundummaanuu na jibbisiiste isaas bayjeeni bahee jira amma garuu eega inni dhiifama hordoftoota hunda gaafatee aalama hunda hunda gaafatee dhiifama jee gama keessan deebi'e anillee dhiifama nin godhaafi. Ammallee garaa keessaa fixadheeti miti kan hin bika tanatti argamee jechuudha. Dirqama dhimmama obboleettiin tiyya dirqama kana keessa seentatu bika tana mul'isee mul'achuullee fedheeti miti mul'achuufillee hin deeman. Hanga aalamni guutuu waan inni godhu jiru tana dhiifama godhuu fi mul'achuufillee hin fedhu nillee mul'adhu jeetiin jira. Garuu dhimma obboleettii tiyyaatiin dhimmi obboleettii nama dhiba waan ta'eef dirqama dhibameetiin seenee bika tana. Akkaan seenattuu seenee ani quba hin qabu ani yeroo xiqqoodha gaafaan biyyarraa deemu. Gaa namni biyya namaa keessa deemee ture ani heerumtee isiitu quban qabu heerumnaanis hin turre baateetuma dhufte. Si afaanitti dubbadhe dhiifama wajji. Hordoftoonni suuraa tiyyaa fi teetaa gartee piroofaayila yuutuuba irra jiru san Sallaalee Turiinaa tana jaartii teetii naan jechuu turtan. Hordoftoota keenya irra guddaan akkas jechuu turtan waliin warri komantii jala naan rabsitanillee gaafa san gaafaan ani jallataa ture san. Akkas jechuu turtan namni naaf isii dha'uun naaf ishii tana namni akkasii wajji taa'u san. Boonnee footoo kaanii beeytanii. Hin koblin dhugaa bare. Boonnee footoo kaanii akkasitti irratti hidhadhe ilaalanis. Akkuma beekamu kaleellee aseetiin ture shamarri akkaan ulfina na bira qabdi hagaa. Shamarri ulfina dhugaan bira qaba. Maaliif yoo jettan inni dhalaa takka tarakkattee fira isaatis haa ta'u alagaas haa ta'u dhugaa akka itti miccoo hojii akkasii rabshaa waliin seenan naaf galuu didde malee dhaluma feetee ta karaarra deemtuhu jalqabaas fidee faadha mana galchee nyaachisee obaasee hojii faa oofee akka isiin haajaa dhufteef san baatu godha. Ani bikka irraa akkasii jinniin seentee nama biraa tahee qayyaramee rabshaa dila girgirii san kaahee irraa isin nimuu jechuu kiyya. Namni jaarsi keessan isin miidhe kan kottaa hin jeen. Dhuguma mallee kottaa. Jaarsi keessan isin miidhee ennaan isin roorisee ennaan kottaa. Laa jaarsaa fi jaartiin dur jirti wal lolan. Miidhee roorisee maal jechuun hin jirtu. Warri jaarsa gala jiru jaarsuma yalaa ta'u. Fakkeenyaaf yoo jaartummaa tana fuudhanii si jala guuran mati si mijaawaa. Akkam? Karaa rakkoo baasuun rakkoo. Akkanaati hordoftoota keenya natti hin tolu yoo dalagaa si naqan jechuun kaa muka duukaatiin si Kaalaas ree akkasumaa jechuun ammayyuu. Jaarsaa fi jaartii yoo wal lolanii dhimma jidduu jiru san hubattee alaataa itti waliin fayyiftu yaalii godhuudha malee rabshaa girgirii. Amma beekaatumaan akkana ja'a malee amma shamaruma na bira jiru dilla kana akkasii mana guutee rafu sanu kana jaarsa qabaa sanii jaarsa qabaa kanaatu hin qabne maalittiin addaan beeka. Nilleen beeytu assalaamu alaikum billeen. Ammas Wanni ati gaafattu jalqabaas nyaatanii dhuganii. Caluma jaanii dhufa hoo micciire seenaa faddalnumaan jaanan an jaarsaa isin ari'ee jaarsa qabdanii hin gaafadhu. Maaliif intala dhalaa takka hogguu dhufte deem jechuun hin ta'u. An shamarri osoo tafeete taate hottaa hinumaan jaan yoo haajime jaarsa qabdu maan taane jaarsumaa dhufeetuma kottu hoo jaartitii yaas dhufee jee fudhata malee an ala gadina riwa badan gaduma nari'u. Achuma barbaaddata malee namni. Dhalaa gaxaruu innillee hin ta'u banaallee ari'uun teessu. Addan baafadhu. Kanaafuu durri akka malee yaaddan hunoo har'a munaas as baasee Turiinaanis kunoo ilaal maanzaraa qaatti gootee taa'u jirti Turiinaanis shaayettee boona. Aboo ati jaartitii jee durri deddeemuun jaartii ta'e taanaan kunoo amma koottu mana jirti. Laa jaartii isaa ta'e beeknaan anis dawwalee gaafadhee seera guuttatee akka namni jaartii barbaadata dhufu barbaadataa dhufu. Onlaayinii irraa iyyuu miti seera guuttatee maaliif hin mari'attan viidiyoo tana akka inni argu. Viidiyoo keessaan hin seenne malee gattuqeen hin ilaala. Maaliif dirqama gattu hin ilaala. Maaliif yoo ta'e inni kun abbaa mana kiyyaa waan ta'eef waan isaan itti jiran dirqamaan hin gattuqee ilaalaa jechuudha. Viidiyoo dhaabbatanii maruu miti akka namni biitti seera qabdi waa hundinuu seera qabdi jaarsa ulaagaa guutanii akka namni nama galfatutti seera guutanii bikkaan hin jiru natti yaadafanii obboleettii tiyya irraas barus ana irraa laafi malee durri maarree mineeshii kun tokkoon isaanii waan isaan naqellee hin qaban fattaalummaa yoo taate malee manguddummaa onlaayinii irratti ol beeyya manguddummaa mana dhufu qabu. Akkuma isaan onlaayinii irratti iyyanitti onlaayinii irratti iyyinaaf qaama rakkoo qabu onlaayinii akka isaan beekaniif beeknaami. Maali eegaa sooshaal miidiyaa kana. Akkuma isaan beekaniif beekna. Sooshaal miidiyaa gubbaa waa'ee mana haasa'uu barbaadanis ni haasofnaaf. Mana deebineet immoo akka bareedatti dubbanneenaanis akkasumatti akka bareedatti amma immoo eega gabbaaftanii aluma dhumatti dubbiin hin jirtu. Dubbii barqilleensa innaan ni uni baddi. Aywa. Amma barlaaqanii wali ganaanu jiranii akka isaan beekanii wajjiyaan innis karaa dheeraa nu fudhachuu teessi dubbiin tun akkanuma qabii taa'ee ilaali maal jettee naan jedhe. Ati yoon dubbattu? Haalaataan kun sii ta'eetuma si ajabeetuma akkana qorachuu jiran si duuba. Durri namoonni na bira dhufeef. Akka haalamni dhiifama siif godha si godha jenne bira dhufe durri ati akkanaatiin duranillee fattaala ammallee fattaala waan na barbaadduuf waan narraa qabdu waan narra sii jiru waan deddeemtee na barbaadduuf naafetti wal agarra wal gaafan. Asirra gaawwan si gaafadha. Mucaan sun amma atis ni garta viidiyoo ilaalaa jirta. Jaarsa kee taanaanis asirraa miti. Lafatti wal mari'anna nuti. San lafatti haasofna waan jiru jechuudha. Asirratti haasofnu. Hordoftoota keenya lafatti hin gaafadha isii. Asirratti immoo kaayoon hin gaafadhe. Xiqqoon ulfaatu waa'ee jaarsaa jaartii asirratti. Ni ulfaata. Waa'ee jaarsa jaartii asirratti Wayi naasofnu. good jettee na ture. Asirratti naasofnu. Immoo yookaan Leesh baruu dhufa. Yoo mijaa'eef ammatti illee dhufee nuti diida bal'aa qabnaaf. Saawwa Dandeenyaan feete sa'aa kottu fadhetti haa halaas. dhufu. Baruu maarree fadhettaan haa danda'u fadhu amma sa'aa tana keessa haa danda'u sa'aa dandeessanii taasisuun nu biratti argamnaan ni jirra wooma hundaanuu tolaan deemanis tolaan boortaan deemanis boortaan akkayyittuu ni jirra. Okay, sooma feete kottu durri rakkoon qabu fidii kottu haa laallatu. Yoo laallachuu fedhes yoo tasaa taates fuutee galchitaaf shamarri na biratti kabajaa qabdi an dhalaa tanaa jaarsa qabaa saniif jaarsa hin qabne dambeeku waan ta'eef hordoftoota keenya narra laalinaan. Maaliif jaarsa Namoonni qabdaa dhiiraa jaarsa immoo- qabdaa adda filtaniiyu? Maaliif atis fakkeenya biyya namaa biyya ambaa keessa jirte biyya abbaa keetii keessa hin jirtu. Biyya ambaa keessa namni jiru dirqama dhalaa takka fi qaba. Namni obboleettii dhalaatii hojii dhalate akkaan beekutti isani. Duriis ta'e ammaas ta'e dirqama rabbiif jecha abbaa fedhee arra silaa ani siin amana amantii guutuu sirraa qaba. Arra silaa obboleettii tiyyaa miti alagaatu yoo taate akka tanaa ol taate lubbuun ta'e irra baddu ni beeka. Maaliif sirraan kana ni beeka? Hanga feete yaa'ii gootus quuqama namaa qabda. Waan takka wayirra dhaabbattee daleedda malee bilaash kaadhaa hin hojjettu. Waan san ta'eef malee waan biraatiif miti. Warri olola guuree maarree maarree jee deemu kun hundi haa dhaabbatu amma na aarsanii jirananii. Kabajamtootaa fi hordoftoota keenya egaa akkuma beekamu shamara kana aanni yoo mana kiyya akkasittiin kaameeraa irra oofee isin garsiisa. Keessattuu har'a kamisaami. Amma galgala kana duruu namni jaha dhufe jaha. Jaha duruu rawwe. Ka amma booda dhufuuf baay'ee. Ka boru jimmata dhufuuf baay'ee. Arraas borus yoo wajjiniin jira. Duudaa Shamarreen bal'aa mataa kiyya qabnaaf. gubbalaal. Dhaluma feetee yoo taate saa isin dhuftetti banni ol naqi. Anaan mirga guutuu sii kanne. Akkana. Saa isin dhuftetti. Tanaa Warri- jaarti namaa ammoo- tanaa maarree abadan. Ammi ishii rakkattee Warri rakkoon dhiiraas hammattee haa si dhufu. habaastu. Warri Kafalee dhiisaa- waa dhufu. warri Namni dhiiraa kabajaa ka fuudhuu qabaatu. fedhu haa dhufu. Ka Warri fuudhuu fuudhuu feetanis. Ka fuudhuu fedhu. Warri Ka fuudhuu. fuudhuu fedhu hin jenne namni Dhiisi. fuudhan fedhu warrarraa naa fuudhu. Nis ni jaarraa dhiisi. Warrarraa naa fuudhu seera guuttatee nuti rakkataa bichaa cinaa dhaabbachuu. Kabajamtootaa fi hordoftoota keenya an akkanaan jaaga akka kiyyetti ka fuudhuu fedhus dhufee haa fuudhu. Abbaan anuma abbaan ni jiraas abbaan dhugaatis ni jira kaa'e. An abbaa koppii san tahee kannuudhaaf. Kottaa namoonni fuudhuu feetanis ka fuudhuu wallaaltanis laallattaniiti yoo feetanis ija hollattanii yaatan. Shamara mana kiyya jirtuuf akkanatti ijji isin hin dhiigin. Durri durri ati baan sitti hime gaa shamara kan akka malee jaallattaame. Turiinaa tana maaf ifumaan laallatinii mucaa wajji akkasitti deddeemta durri. Garuu naaf feetu ol feenaan isa. Harmallaan ziyaada itee kafii bo'ee keessa gorsanitti nagaa fayyaa isinitti haa ta'u. Bal'inaan walitti deebinaa hanga dhumaatti viidiyoo tana laalaa xumuraan isiniin ja'a. Keessaafuu shamarran warri biyyaan baa jirtan. Kabajamtootaa fi hordoftoota keenya warra silaa nama waa godhu sanis tan eeggaa tanaan irraa maree isinii erga viidiyoo. Warroota Sanaan si waa wajjin maraa waliin jira. warroota waa godhu san hunda nan ifatinaan isiniin jaa nagaan naa turaa jalumaan deemu jira qabeetumaan isinii mara jeetiin taa'u jira haati amma gaana jalaa deemti yoon asirra waa hunda dubbadde nagaan naa jiraadha.